Wanta tokkitti duwwaa dabaleetan isinitu mura. Wanti biyya kana keessatti hojjetamu waan biyya alaa waan biyya keenya keessatti hojjetamu irratti dhiibbaa guddaa qaba. Nuyi tokkummaa tolfanneerra jenneerra gidduu keenyatti. Karaa miidiyaa keessumaa karaa sooshaal miidiyaa kana wantoonni barreeffaman tokko tokko hin jiru. Dargaggoota as jirtan namoota sooshaal miidiyaa irratti bobbaatanii jirtan adiraa keessan wanta tokkon isin gaafadha. Walii tokkon isin kadhadha. Waan barreessitan hundumtu waan isin barreessitan hundumtu ergaa isin ergitan hundumtu akka inni dhiibbaa qabu bara. Yookaan dhiibbaa gaarii qaba yookaan dhiibbaa hamaa qaba. Yookaan biyya jaaraa yookaan biyya diiga. Yookaan tokkummaa saba keenyaa ijaara yookaan tokkummaa saba keenyaa diiga. Isa kana nuu bara. Tokkummaan kun dhiiga guddaatiin dhufe. Isa ijoolleen keenya dhiiga itti kaffalan nama nu duraa diiguun barbaanne. Dhiiga namaatiin taphachuu jechuudha. Biyya kana keessa taa'anii biyya bilisummaa keessa taa'anii waan hundumaa barreessuun ni danda'ama. Achitti garuu dhiibbaa qaban irratti. Adaraa keessan isa kana nu eeggadha. Waan barreessitan saba keessaniif jecha waan of qusachuun isinirra jiru of qusadha. Waan of qusachuun isinirra jiru yoo miidhamtan illee akka nama tokkotti miidhamaa dhiisa. Waan saba bal'aa miidhu, waan saba kana addaan qoodu, addaan diigu, waan booddeetti isa deebisu, waan bilisummaa isa gara booddeetti harkisu, waan diinaaf karaa banu hin hojjetinaan barreessina. Adaraa keessan kana nuuf godha. Dargaggoonni warri sooshaal miidiyaa irra jirtan walis gorsaa kana walitti himaa. Biyya keessan hin diigina. Seenaan isin gaafata. Waaqni isin gaafata. Biyya keessan ijaaruu irratti malee biyya keessan diiguutti saba keessan ijaaruu irratti malee saba keessan diiguu irratti hin bobbaayina. Arrabsoo hin taane waliin arrabsinaa walitti hin dubbatinaa. Ilmi abaluuti inni abaluuti iddoo akkasitti dhalate inni amantaa akkasiiti inni maalooti waliin hin jedhina. Yaadaan namni walitti mormuu barbaadu yaadaan akkas jedhee kaase sababii akkas akkasiif sirrii natti hin fakkaatu yoo jedhan gahaadha. Yaadaan waliin falmaa. Yaadaan waliin falmuun yaada namaa guddisa beekumsa dabala beekumsa guddisa. Garuu abalu abalu ilma abalu yookaan ansin beekuu maaloo jedhanii cubbuu walirra kaa'anii ittiin wal diiguun saba keenya diiga. Aadaa keenyas miti kun aadaa hin barbaachifne nutti hin fidina. Kana yoo goone biyya keenyas biyya badhaatu biyya nagaadhaan keessa jiraatan taasifna. Ofii keenyaa wajjiniinis saba keenyaa wajjiniinis saba biraa wajjiniinis nagaa jiraanna. Addunyaa kanas lafa qabbanaa taasifna. Yoo ta'uu baate garuu ofumti keenya lafuma jirru abidda ofitti taasifna jechuudha. Kanaaf adaraa keessan kanarratti akkasin xiqqoo of nu eeggatanii isin akeekachiisuu barbaada. Waan na dhaggeeffataniif waaqayyo isin haa eebbisu. Fayyaa ta'a.